akkamitti namni tokko ilmoo kanatti jirtu niin galchaa jedhee yaada hedduutu akkanatti hojjetee yookaan na dinqisiise. Waan feene hojjennullee ilmaan ijoollee xixiqqoo tana waan feenuun hamtu garuu furmaatee fi jawaadeen ni gallaa jedhanii yaaduu isaanii hedduu akkan ajaa'ibsiiste galuu hin danda'an. Abbaan fedhe dhufee isaan kana niin galchaa yoo jedhee yaman keessaa ni soba akkan jettan shamaar tokkolee ilmaan marga keessanuu. Arrawa sagantaa addaatiin isinii dhufnee maaliif badee gamtaan jiru ni mala maalirra jira akkamitti ture isaa fi kimiyaas maal godhanii furmaatee waan adda addaa isinirra jiran fakkaata yaada. Egaa arra isaan akka gara baharaa deeman dhageenyee akkasitti jala baane kanaafi zakkoo fi nama wayii waliin ilmaan jedhanii akkana walii yaane akkasitti haa maraa jirraa irraa kunno nutis qabatamaan irra geenyee waan isaan hojjechaa jiran akka isaan galchuu deeman ijoollee tanaaf addunyaan tun osoo roobni roobaa jiru caama waan adda addaa akka isin dhagaa jirtan baharri kuni nama gataa jira yookaan galaanni akkasitti gara bahara diimaa kanarra dhufnee jirra. Isaanii gara gandaatti yookaan gara galansaa deemu gonkumaa guutaa maal jaangaa duubaa gata jawaadee fi furmaateen yaman kana ba'anii itti aansee kimiyaas nuti ilmaan caalaa akka irraa fuutu yookaan adda baasnee jirra keella irratti isaan hunda akka hin galle bakka takkatti arguu dandeessa yoo qabatamaan barbaadanillee kunno jawaadee fi maatii isaa. Egaa ani waan beeku akkamitti namni tokko ilmoo kanatti jirtu niin galchaa jedhee yaada hedduutu akkanatti hojjetee yookaan na dinqisiise. Waan feene hojjennullee ilmaan ijoollee xixiqqoo tana waan feenuun hamtu garuu furmaatee fi jawaadeen ni gallaa jedhanii yaaduu isaanii hedduu akkan ajaa'ibsiiste galuu hin danda'an. Abbaan fedhe dhufee isaan kana niin galchaa yoo jedhee yaman keessaa ni soba maaliif hin danda'amu isaan kana galchuun as keessaa gonkumaa gubaa gataa. Egaa akkuma isiniin jaa jirru isaanis wanti godhaa jirra karaas irratti himnee doonii fakkiif isaan galchituus namatti erginee jirra. Wanta akka deemuu hin danda'anii galuus hin danda'an ofuma xinqaa jiranii filaa beekanii duume isinis kun akkuma agartan yoo nuti tuquu baannee gaduma qochiisa sagalee wanti si dhageessanii baharaa akka inni nama gadi liqimsu owwa kana keessaa ofiddee ilmoo akkanatti namni owwa kanaan gubuu isii xiqqoo na ajaa'ibsiiste. Caalaas adda baasnee jirra caalaa isaan birattuu sulaawun argitanii caalaa fi ilmaan isaa irraa hambisne kimiyaa jala jira isaanis kimiyaa akka caalaa fi ilmaan irraa fuutu godhaa jirra. Isillee nama waliin jira akka ilmaan irraa fuutu abbummaan fedhe yaadee isaan kana niin baasaa biyya sana keessaa yookaan yaaduu tokkollee hin jiru maaliif deemuun isaanii hin jiru dhugaan sun amma bashannana isaan akka bashannananii yookaan gammadan kana namni hedduun ajaa'ibsiistii furmaateen sunfaan akkamittiin ijoollee tana fuudhee galchee yookaan yaman kana keessaa baasaa akkamitti jettiin na dinqite. Wanni nan jaraa jiru wahuma feetan yoo gootan waan feetan asii baasuu hin danda'an ijoollee isaanii kana. Kun zokkoonis na waliin jira akkan isaan dhiisuu hin teenye
Formaateenis kunoo gamana jirti. Darsa guurratanii gara funduqa tokko jira jaanii funduqa sanis maqaan baasu jira. Gaafa arginee maqaa isaa nuti dirqamaanii bakka sanii deemnee mootummaa waliin akka funduqa san keessa jiraachuu hin dandeenye yookaan akka hidhaman godhuuf murteessinee jirra. Mee namni galaana kanatti yookaan roobni asitti fadhee yookaan malaan duumessa kanaas laala. Doonii irra hin jirtu. Mootummaan karaa hunda hiitee akka namni ilmoon namaa tokko hin baane yookaan dooniin tokko hin sossoone godhaa jirti. Kaanii isaan galaana akkana godhatu laala. Akkanatti darbu laala. Dhufanii nuti ni galchinaa ijoollee jaan kana na ajaa'ibsiiste hedduu takka. Maal yaadanii fi yoo jettee hedduu takka na ajaa'ibsiisaa jirti ijoollee maal yaadaniidha wanni dhaabbatu. Egaa akkuma nuti haasawaa jirru akkamiin jee Formaatee Jawaadee Caalaa maammee tokkos inni sulaawun ba'u isaas agarsiisnee jirra namni akka nama godhu yoo dabala barbaadate inni dabalaa fi waan isa barbaachisu guutuun nuti cinaa jirra. Mirga isaa guutuu gunnaaf humnee rakkoon qabu. Garuu Formaateen warri isii tumsitanii ni baasnaa biyya tana keessaa maarree boonaa maarree mirxiqqoo soba dhiisa. Nam tokko abbaan fadhe magaalaa tana keessaa isaan kana tarkaanfachiisuu hin danda'u Yaman kana keessaa. Mee namni aanaa nama jee agarsiisaa mee akka isii baasuu dandeessan. Gonkumaa dhugaan isin ammaas qofla isaanii kana yooniin boo'isatti hin jijjiiriniif ganaa boochee Formaateen wayi akkamii ta'aa jirte jira. Akkamiin ta'aa gan hima namni tokkoonis akka nama tokkotti gammachuu ittiin qabu deemsa isaanii kana. Kanaafuu deemuun isaanii hin jiru gonkumaa bakka fadhan dhaqanii utaalanii utaalanii isaanis akkuma keessa malee bakki dhaqan hin jiru. Silaa'uu roobni yookaan galaanni kijaan kanatti bishaan diimaan ka'aa jira. Kun akkuma agartan duumessaa jira ofillee cinqinaa jiillaan. Saniifuu baharri kuni hoggaa kee kana nuti nama nagayaa ta'uu deeggarsa rabbiin nu godhee bahara kanatti kaasee akka nuti isaan dhaqqabnu nu godhuun waan guddaadha. Hatta mootummaas beeksisnee jirra akka isaan hin baanes keessaa jennee dhaamsaas dhaamnee jirra. Wannummaan fadhe hatta ilaa hanga funduqa isaan jiraatan beeynee dhorkuuf akka isaan funduqa san keessa jiraatanu godhaa jirra. Garuu ani warreen an ajaa'ibu warra isii wajjin dhaabbatee lolee yookaan namni gadiitis akkamitti waan akkanaa gootaa ajaa jira. Ani hedduu akkana ajaa'ibsiisu. Saniifuu akkumaan isiniin jee waan fadhaniis hin ba'anii. Garuu an nama gadiin na aarsaa warri na dawwaleefaa akkamitti Formaatee tuuxaa Formaateen nama gaariilaa. Formaatee gaaromina fi maaliif beekama? Formaatee gaaromina fi wayii wajjin jiraatanii wajjin luutanii beekamoo maaliif beekan waan isin taate maalummaa isin beekanii waan isin taate isin beekanii. Kanaafuu warri isii hadooddan waan akkasiin gootu ofuma jeequ jirtanii dhugaan isin himaa ofuma jeeqna maaliifi ani Formaatee keessattuu isii baadhiisuun ta'u waa'ee sababaa isiin kimiyaa daangaa sanarra geessee kimiyaa sun nama rabbiin uumee bareechee uumee akkas gootee maraachitee hedduu takkanaa ajaa'ibsiisee namni hundi Formaatee fi Caalaa fi uummata kana deeggaruu isaanii kana hedduun ajaa'ibsiise. Maaliifi namni nama deeggaruu gonkumaa hin jiru nama miidharra. Garuu isiin akka daawwattoota tokkotti
yookaan akka deeggartoota tokkotti akkamitti isaan kana deeggartan akkamitti akkas godhan har'a gaana furmaatee akkas godheetiin akka namni nama godhu isii fi maatii fiitu jawaaz irraa kaasii ilmaan fiitii hunda isaanii ilmaan hundarraa gurree isin gadhiisi rabbi wajjiin isaa zakkoon waliin jiru abbaan fari nu gaafachuu hin danda'u maaliif ijoollee ajjeesuu barbaadanii ijoollee akka malee godhuu barbaadanii ijoolleen tun waan balleessine badiin isaanii maalii yoo jenne waan takka godhuu hin danda'amu mootummaanis silaa'uutti himnee jirraa harka wal keessaa qabna rakkinni takka hin jiru ilmoo tana hin fudhattuu gonkumaa keessattuu zakkoonis ni dhoorka na waliin jira akka tasaa tokkotti anaa fi zakkoon wal arkanne egaa anaa fi zakkoon akka tasaa wal arkanne akkumaan isinin jaa jiru saniifuu warri zakkoonis badaalaa jettanii isin gonkuma keessanuu akka nama tokko yookaan nama deeggaru yookaan nama jaalatu tokkotti hundi isin biratti namuma hamaadha waan hin ajaa'ibu namni tokko akkamitti nama tokko hamaala ja'an yookaan deeggarsa isaa hin qabne ta'e akkamitti namni tokko yoo inni jaalatee obboleessa fi rakkateef isin biratti hamaala laalaatu zakkoon obboleessa isaa yaada keessa akkana taa'aa jira rakkatee fi isin deeggarsa furmaatee malee namni kun ni yaadee fi yookaan ni rakkatee fi hin jettanii jawaadeenis akkuma beektan ni dhukkubsatee jaa turtanii ani waan amanu zakkoon akkasitti naan jee dhukkubsachaa ture dhugaalaa obboleessi kiyya kunii jaa ture egaa namni obboleen lameenis wal quban qabanii inninis akka rakkatee akka taa'ee